waan qajeeltu ati balbala duuba si hidhan hin jedhe ati jedhi ishee ati hin jedhe hundaafuu waan gaarii uffatamanyaa warra koon qabu jedhu. Maal balleessati azaaba nageessanii miidhagee atuu siniine laala ammaati akka gootu itti karadheetiin kuullee heerumsiisee firraa addunyaa firraa qabbaneesse kuullee firraa heerumsiise alhamdulillah cinaachi kiyya lafa dhataa'e amma qabsoon tiyya guddoon taquulletti aantusii sitti nama tokko nama sammaqaan kaasoommee insha Allah du'aayin godhu jira amma ati nagargaari heerumsiisuudhaaf ana nagargaari maaliif ni beektaa amma nama sadii keessaan na dhufee haadha faatee tungeeleeteeti walitti isiniyaati billa alayka naa gaafa dhiisu tokko Ameerikaa jira laal tokko Ameerikaa jira tokko biyya Jarmal moo biyya Jamal jantana jira tokko moo Kaayiroo keessa jira sadeen kanarraa tokko naa filadhu Habibti tiyya fedhu Ameerikaa jiraata fedhu Kanaadaa jiraata fedhu inshallah bakka fedhe jiraata Ameerikaa jiraachuu isaarra dantaan qabu Kaayiroo jiraachuu isaarra dantaan qabu an abbaa manaa kiyya jaf jennee gaafa waliin suuraa kaanee irraa qabee yoo diqqaate hanga ji'a jahaatitti akka miila na biraa kaasuun fedhu yoo mata illee ji'a shaniif ji'a jaha booda yoo deemee bakka barbaade deemee bashannaneetiin jedhe dantaa rakkoo kiyyaa miti garuu hanga ji'a shaniititti ji'a jahaatitti abbaan manaa kiyya na biraa deemeetiin akka gara biraatitti wanna jedhu barbaadu. Ana ma wanni diyaasboora hedduutu jira wallahi diyaasboora tana hedduu akka nama rimootiidhaan qixxayyaara gubbaa fuudhu kana diyaasboora hedduu gubbaa fuudhuu danda'a. Garuu hoo dhuftee jabsi goote asii baafatte taanaan quba sin qabdu obboleettiticha. Quba sin qabdu. Seenaa jaartii walla nama gisee galgala dhufee gachiise hay kaleessa silaa injiraa miti. Hay gisee uffata wanta akka arge isa kana isa naabitee miti. Kan isa tokkos naa godhee miti bakka tana ciisaa waliin turree miti bakka sana akkas waliin ta'aa turree miti lapheetii irra ciisee miti lubbuu fi naa kennee miti maaltu mashaqqaa kana hundaan nageessa yaa obboleettiti. Kana bar rakkachuu jira. Waan rakkachuu jiru kan isin qaqqabdanii narraa hin barri malee rakkachuu jira. Dantaateeti ani gaa osumaati as gubbaa teessee ani dubrummaan qaba yaa rabbi dubrummaati janaa eegi jettee libaanatti na ixuutiin intalatti yakan nuu deema ruuza intalatti yaa siyaama. Habiibti kenni rakkoon qabu kenni rakkoon qabu laalaa nama jechuun hin jiraa miti. Ani hin fedhu nama. Nama yoo amma gisee asirraa gabboo ijoollee hedduutu dhiirtiin jirtu jettee koottumee dhiirummaa keessatti agarsiisa. Maal obboleessa kiyya wallalaaf hin jenne bara maal taate? Si wallaluun feenu akka waan dhiirtiin jirtu jettaa miti namitti dullatti koottumee sitti agarsiisa. Wallahi akka jedhani ati afaan takka hafuura takka hin baafanne si godha koottu. Hay eessa si haa dhufu eessa na him inshallah eessa dhufan dhufa. Barnaa jaababar dhiirtiin jirtu jette likkii si galcha sila. Hay maaliif likkii na galchita inshallah wanna likkii irra na galchitu maalin. Ati ma dhiisi cikicikii dhiisi amma dhagaye anama fuula keetti irraa hin si beeka heeruma feetee jirta garuu kasii ta'uu dhabdee jirta akka itti haasoftu sodaattee jirta yoon wajji haasee sagalee na waraabee ol na baasa ni shakkita yoo na bira dhufe rakkoo biraan narraan giyaa shakkita yoon isa bira dhaqe kaameraa mana keessa dhoyfataa shakkita ati feemasa namni haadhafaata jennaan magaalaa kaameraa rakkoon qabu yoo deemee kabira dhaqu ta'i kaameraa rakkoon qabu awwal balbaloola seenee rabbi rasuuli jedhi kaameraa bilbila ifaa mana hunda keessaa hillim godhi jedhaan anaa binni gisee walitti deemnu nuukiyaa ibsataa walitti deemnu akkanatti akkana wal soqaa akkanatti fayyaa qabdaa hay wallahi ji ataasitu dhabsa wallahi fayyaa qabdaa yoo dura mana san keessa jiraadde dura mana san keessa qophaa'ee jiraadde rakkoon qabu achiin gara kaan obboleessa kiyya koottu balbalatti akka gadii wala seeneetiin jedheen rabbii jedhii ifaan irraa cufe ifaan irraa cufee mitiire erga ifaan irraa cufe silkii tan teebsadhu silkiidhaan wal sonnaaniif inni mana keessa akkana wal barbaanne akkasii wal qabu harka wal qabannee gara bakka ciifnu deemna malee abbaa manaa kiyya yookaan jaalallee kiyya
mana isaa dhaqe jedheetiin ani inshallah akkas deemee inni kaameraa girgiddata achi maxxansee silkii lafa kaatee akkas na waraabbata gaaf kaan ammoo jireenya kiyya guutuu gabbahee akki haasa'uun hin jiru gabbahee akki dubbadhuun hin jiru maaltu dhabna godhe bibti osoo dhabbin jedhin maaltu dhabna godhe wallaahi wanni kana mana keessa nu hidhe bilaashi hoteela inni nyaata nyaachuu sodaannee tatteenya yoo guyyaa tokko bakka hoteelaa sadii harkee sittas godhatee fe'ama sajjii suuraa ka'e boru waan biraa jira dhufa wallaahi billaahi. Rakka deeban anama jechuudha akka siyyatti of soofeemasii ta'uu baadhe I don't care rakkoon qabu soofeemasii ta'uu baadhe na beekuu baatanii rakkoon qabu. I don't care wallaahi. Amma kabiraa hafee nama silkii nama waliin naasaaru gizee anasii dubbadde haadha faateetti sibira jira sagaleen haadha faatee fakkaatti jedha namni. Argite haadha faateeti kanaafi Matu dhufuu baatte wallaahi silkiin tun ani haadha faatee silkiin tun inuma nama adabatti goote hin jaati kam jetta adaba wallaahi nama adabatti goote silkiin tun warri kasi suuraa nama kakaasee ol baasisan nama bani adam guutuu adabatti godhe maal adabatti warra feemasii akkasii sodaataara malee miskiin nama daam keessa tunniin galgaltii ruuzii nyaattee gizee ol baateetiin jetti kun akkanuma cillaanfatti kun akka waatii yoo rooca hootee jettee akkanatti kaameraa hootette meechisi wallaahi keessattuu faatee jarri karraa jira faatee fufurdoon takkaayyuu hin rakkanne kunota akkana keessuun jechuudha taqqoota fakkaatu tun kunota akkana tana dadhaban kunota akkanaa tun garaan kun akkana keessa lapha keessa jedhe garaan keessa hin jiru kaameraa fuudhee haadha faatee silkii lafa kaattee as baatee fuula kaameraa duratti uummanni si beeku jechuun rakkoo guddoo rakkoo cimaa uummanni si beeku. Habiibti osoo feemasii ta'uu baadde kaata heerumee haadha ijoollee shaniiti maal taate yaani. Wallahi rakkoo guddoo nu amma gisee natti dawwaleetiin jedhu hay way waa viidiyoo irraa fuudhanii erganii namni kun maal ibnaa dawwale amma nama meeqatu haadha faatee si dubbisuu barbaada lakkoofsa keenaa erginaan jedha hay keerimaaf inshaallah hay natti erganii laata erga madiinaa qabaa laata gisee itti haasawu akkanatti irra waa buufadhe salaam alaikum kan nagaa fayyadha wallahi alhamdulillah nagaa jirtanii akkam ما شاء الله اي والله الا فرتاري اي والله سمرها وسلكي دقيقتي جنان كاس بقى يروجي ستي الربراكات هذا والكا اوكي ايش والحمد لله والله ركو ما قيادة كنا بيجي برانكينا وقلت لك أمريكا هذا غربا ورا بورانا تكون هذا وله رفا يو هنجرو جنا جگرنا راجنا جگرنا تيجرا غلفا دني واي أمريكا نخاسا جران سجله تمني هلو هذا فاتي كده إسابيك سانو أنا مني بقى جيس وانا إذا هاتي جمد ده واي أمريكا تدبنا شنافته وانا سين قلت كومنتي كده جولنا تاني فيديو سن فيديو بوستين أقول هذا فاتي فرانكي نانجي جلك بودر راجيشو فيديو ورا بيني ijoolleen maal jedhan shanaafattee waan isiin godhattu ameerikaadha jennaan an jinnaa jigana garagara fadhe rakkanni bara wallahi rakkan anamma abbaa manaa kiyyaa waliin gaafa bulu jechuun abbaa manaa kiyyaa waliin gaafa bulu maal godha sitti fakkaate nyaaf jafii dukkana keessa geeffanne jennaan awwal ishee jechuudha awwal ishee osoo inni lafaan ka'in lafaa ka'ee uffatatti tiyya xum ufitti rifeensa mataa kiyyaa Risaatu di azanal dhiiginsi tana gadi soltiin bariimmo habiibti tiyya mulqaddee qullaayyuu waliin irra fusin jedha fayyaa qabdaati direessa wajji raftaa duba hayi uffanni hin jiraa miti bijaamaa lax maal godhatte lubbutii agiseen an jedhe maal beeka wallaa na haxaxxeessa rabbiin nagaa hafaa godhu akkana lafaan argufa qaama kana hunda walitti shukukna godhee maal akka ta'e hin beekan jedhaan wallaahi hayi زمان أمر أبا مناها رمنا فيديو راورا بتوه سيرا والله سري زمان أبا منا أتقول تاداني سافوت إتة أبا منا كي يخنا ميرا كيسا قلجاهين تبتشي سيته أتقول تاداني سافوت دم تني فيديو راورا بتوه سير كان أبو منا ويره بيجاما إن شاء الله درو هورين نوسان تيجالشي أفوديما تاي هذا منا ساتي ناقولي ناجراتو إنت وتنام بريم بنادا surree isaatiif jaammaa isaa ala kaayaafi. Ifaa dhaamsitee kun taa'u uffattee bira teessee sin argu. Ifaa dhaamsitee kun taa'u uffattee bira teessee sin argu. Habiibti dimlaayitii keessa taa'a. Anamma abbama fedhe wallaahi. Booti ma fedhe dhaqee bakkuma fedhe dhaqee taanaan abbama fedhe kaameraa afoon taa'uwan.
برنامج زم جديد ما أنا كلمة تايا كم ناس سلكي تتقوى اسمها تايا اسمها كاسي ورا بتفكوا من قبض يشو لا دسات أنا تعال بس ورا به ما أقول أفو إساتي وانا أفو إساتي قولوا ما تلفزيوني باني لو في لا دسات أنا تا لو بوهي أسين سترك لا جديد لا دسات إيه كا حبيبتي فيا لا دسات لو في أبا مناقية لا أنا ما كان سر رابر أبا مناقية إذا أفو تا إيبونا قوصا لا والله يا بيبي ها قافا كان قافا تشي الدبانات جنة يا بريت يا قافا دران تسيفون أنا ديبسو يا فيديو كان كي قصي باسو هنجرت أبا منوفا يجو Oromoodhaa gabareedhaa jaartii turtee dantaadhaan hin jedhanii wayi kunoo laalaa akka turtee kunoo laalaa yoo fedhe bara akkasa kophaati hin jedhan Oromoo isatti waan isatti hin kaan gadi baate viidiyoon ishii akkas taate maaliyyoon ishii amma jaarsa fayyadee Ameerika kana farra taa'ee nikaa hidhatee achi nama tabsiisa Itoophiyaa fa taa'ee jaarsa abbaa manaa kiyyaa eeganii kan irraa godhadhe maal haqa sirraa qabaa bar jedhaani bar haqa sirraa qabaa bar haqa maan namraa qabdan shaalla uddoo hardee seenta hatti ati Itoophiyaa teetteetiin kaameraa haadha faatee amma mee malli ummata amma fakkeenyaaf amma dhugumatti amma dubbii gorsaatti jirra naafati hanjamnu malee ana amma gama qiyyaatiin rakkoon qabu waa takkaan amma tana booda quba qabdanii beekta amma mee warra nu booda jiru kana warra amma bultii fedhu kana dhiiraa fi shamarran wallahi anu yaa muniiraati gize akkana waa udu addubicha hinteeti dhaqee udu addubicha bakka isin jirtu argama deemu wallahi dagadheera maal akka taaten beeku muniiraati yaa rabbiin nagaaf naa godhu wallahi dagadhe numa yaadattu gize maaluma gize wallahi maaluma ta'e anu tokko hirriba keessa akka itti michoon takka hirriba keessa osoo rafu jiruutiin manaa man dhiiratee jette osuma raftu abeetti manaa bumaanuu waa takka hin jedha bar dura gizee duraanin koyeetiin jiru san hagattima san bakka hin jiraa miti waan fidaa fuudha dhiira kana natti fidaa heerumee fa ilmoo fa abbaa manaa kiyyaan fa waliin zambeelii qabannee irree wal qabannee ka deddeemaa jirru fa rabbiin natti fidaa jechuudha. Amma maal akka ta'e hin beeku dhiiratu abdiin irraa kutatee anatu dhiira irraa abdii kutatee wallaahi. Waa abjuun natti hin dhufu. Dhiiraan biti. Waa. Tiitutu abdii kutu. Hin beekne sin jedhe maal beekani. Amma gize makkana akka udu'achuudhaaf gize makkana gara shintibeetii deemee hin jedhe aadaa hin jirta sareetii jedheetu maallaa. Ada faate kan somne dhugaa rabbi takka jaalate sin qabne ati dhiyootan. Eega fayyimasa guddaa taate tan. Mee qoyyaarsa wayii argadhee rabbi dhiyaa muniiraati yaa rabbi na jiisuun oolu. Ol gali kaasii erge rabbi dhiyoo na galchi ka jettu ol gali. Ani maal inni jedhee badii onnee maafi sin keessaa fuudha gizee na bira geettan. Onnee maa akkana sin fuudha gadi keessaa haa baadhatu. Fayyaan qabdaati. Luka guddaa kana fiddee rakeettee tamaan jedhi dabbaadhaan biyyeetti. Hin danda'a jedhee dhufee miti irra keettee ilaalta baadhaan biyyettaan. Baadhati humna dhiiraa tanaa madaaluu qabda. Eessarra keessa? Wallahi yaa muniiraati yaa humna dhiiraa tanaa madaaluu. Eessarra keessa? Gizee inni miila keessa galee lubbuutiyaa jedheetiin jedhadhaati hin ajajamtuuf qaama kan kee akka hin ajajjuuf qaama kan kee ajajamaan gootu. Haa fuudhee olii gadi innummaa haa gangaltee garanaa si harkite akka nama janaa isaa kana laal gubbaa gad laal waf fageettee akka nama ciifte gadhiftee maal taatee osin jedhe lubbuu kiyya bara miila keessa galee bara maal akka ta'e hin beeku jettaan. Wayaan garaadha dhukkubee yaa uummatadha. Hayi haadha faatee duuba gizee san miskiina kanaaf hirrifattu mee miskiinaa menninis. Hin gargaartu. Jaba jedhee dhufee miti bar jabummaa isaa ilaaltaa bara. Jaba dhee dhufe isaa. Bar kamaati ajajamte. Faatee hundeen doo haadha faatee akkasitti yoo wajjin ajajamne yoo hin gargaarre bultiin gosaasaadha. Ilaanu bakka san gamaa gamana wal gargaaru siifis danta isaafis danta jabummaan feetee qaama kee akkasii gallakkiftee ciiftee atireef kan taane kophaasaa garas gaggachuu hin danda'u qatti qollee yoo tinnifteef malee akkamitti. Yaa biifti geeffadhu dhiirti tuni
akkuma waan ofii qottee ofii aramtee ofii geessitee ofii facaaftee ofii geessitee kanatti likki galchee bulchaa jira yaartii tiyya jedha. Ati beekaatiin kootii inni barbaadu irratti deebitee fi beeki. Wallaahi. Ati beekaa kootii barbaadu irratti deebitee kana habboo likki nurraa galchee mi'ee beduu urga fuudhee intalti sun likki galte. Beekaa akkanarraa gadi jette. Ani gitee luka tana fuutee irra feetee akka nama sibiila kiiloo 50 baadhatee kanatti akka laldamtee kana keessaa fuudhuu irra dhaltu gootaati. Akka osoo lukuma tana harkisu irreen kun itti boo akka nama sibiila kaaseetitti. Ol nagachi jedhi bar. Ala kana miira keessa galanii miira keessa galanii. La ilaha illallah. Allah ta kana isaa deemtaa ijoollee xiqqishee yaa haadha faatee ijoolleen quufeen beektu rabbi sodaadhu gabbus. Koi nama gaariidha. Naasir. Naasir mo Naasir. Naasir. Naasir jedha faatee. Video ol bahime.